Guddina dinagdee hawaasummaaf siyaasa biyya tokkoo daran cimsuu akkasumas hawaasni itti fayyadamaa bu'aa kanaa akka ta'u taasisuu fi bulchiinsi haqaa si'ataaf bu'a qabeessa ta'e akka jiraatu gochuuf hojiin ejensii galmeessa ragaalee bu'uura hawaasummaa murteessaa ta'uu himame. Ejensichis hubannoo gama kanaan jiru bal'inaan uummata bira ga'uuf gaazexeessitoota miidiyaalee adda addaa irraa dhufaniif Adaamaatti leenjii hubannoo cimsuu kenneera. Gaazexeessitoonni leenjii kanarratti argamanis dhimma hojii ejensii ragaalee bu'uura hawaasummaa walqabatee jiru sirnaan beekuu hafuu keenyaan guddina dinagdee akka biyyaatti dhufuu danda'u keessatti shoora keenya akka hin baane nu taasiseeraa jedhan. Dhalachuun du'uun yookaan gaa'ila godhachuun yookaan gaa'ila hiikuun mootummaadhaaf uummataaf ragaa ta'ee tajaajilee imaamata irratti dhiibbaa ni uuma, tarsiimoo irratti dhiibbaa ni uuma yaadni jedhu hin turre. Guyyaa irraa garuu leenjiin ejensiin galmeessa ragaalee bu'uura hawaasummaa gaazexeessitoota keenyaaf kenne hubannoo guddaa nuuf uumeetidha kan inni jiru. Baay'inni uummata Oromoo mataan isaa meeqa waan jedhu nuufis gaaffiidha, uummata keenyaafis gaaffiidha, mootummaa hoggansa kennaa jirutti illee gaaffii ta'aa jira. Gaaffii kanaaf illee deebii sirrii kennuudhaaf galmeessi ragaalee bu'uura hawaasummaa kun baay'ee murteessaa fi dhimma bu'uuraa akka ta'e kan irraa hubanneedha. Imaammannis tarsiimoonnis kan bahu uummataaf waan ta'eef uummata akkamiitan qaba, uummata maal barbaachisu gama fayyaatiin ta'uu danda'a. Gama barnootaatiin gama birootiinis ta'uu danda'a. Imaammata san waan qabatamaa irratti waan hawaasa fayyadamuu gochuu danda'u baasuudhaaf akka tajaajiluu danda'u kan hubannee. Kanaafis jedhu hirmaattonni kunneen hawaasni bu'aa galmeessa ragaalee bu'uura hawaasummaa akka biyyaattis ta'e dhuunfaatti qabu hubachuudhaan itti fayyadamaa akka ta'u gochuuf qaama hojii keenyaa goonee hojjechuuf kaaneerraa jedhu. Isa kana akka uummanni hubatu gochuu dhagaa. Namni yoo hubate ofiisaatiif dhufeetoo galmeeffata. Mootummaan mana dhaqee kottaatii galmeessaa jedheetoo hin gaafatu jechuudha. Faayidaasaa gaafa bare namni ofiisaatii dhaqeetoo hojiirra oolchaa akka akkas ta'u gochuutu baay'ee barbaachisaadha. Nuti ogummaa keenya waan ta'eef asii baanee kanadha kan nuti hojjechuu qabnu. Kanarra dhaabannee dinagdee karoorsinaa, kanarra dhaabannee maammata baasnaa, kanarra dhaabannee uummata keenya fayyadamaa goonaa, kanarra dhaabannee even uummanni keenya eessa jiraa, meeqaa, hammamii? Maal qaba maaliin qabu kan jedhu sirriitti adda baasnee misoomas karoorsuu waan dandeenyuuf kana uummata keenya hubachiisuun dirqama miidiyaatii fi qaamolee koominikeeshiniitti jedha yaada. Hawaasni tajaajila gahaa ta'e mootummaa biraa argachuu akka danda'u fi mootummaanis bu'uuraalee misoomaa uummata bira gahuu danda'u karoorfachuuf ragaan murteessaa akka ta'e daayireekteerri olaanaa ejensii galmeessa ragaalee bu'uura hawaasummaa Oromiyaa obbo Abdallaa Ogatee himan. Ragaan kun mataa isaatiin gahaadha. Ragaa dabalataan barbaachisa. Biyya keenya keessatti namni tokko ragaa dhalootaa yoo qabaate waa'ee umrii isaa addunyaatti ragaa dabalataan barbaachisu haala isaa. Kanuma qofaan murteessa. Manni murtii qaamni tajaajila kennu kanuma kenna. Gama mootummaatiin fakkeenya yoo fudhanne karoora qopheessuu, tarsiimoo qopheessuu, misooma qopheessuu, hojii misooma hojjetu hunda baay'ina uummataa yoo hin beekne, uummata isaa yoo hin beekne, uummata ammoo umriin adda baafatee yoo hin beekne mootummaan daa'imman tajaajila mataa isaanii barbaada. Ijoolleen tajaajila mataa isaanii barbaadu. Dargaggoon tajaajila amala dargaggummaa isaanii barbaadu mootummaarraa. Ga'eessonni akkas. Warri ammoo manguddoota ta'anii jedhan tajaajila mataa isaanii barbaadu. Humna oomishaa biyyattiin meeqa qabdi kan jedhu kanarraa madda ragaa guutuu. Erga ragaa guutuu kanaaf qulqulluu kanaan karoorfate mootummaan tajaajila dhugaadha hawaasaa kenna. Miidiyaan gurraaf ija uummataa waan ta'aniif bu'aa hojii ejensii kana mul'isuun hawaasni akka irraa fayyadamu taasisuuf gaazexeessitoonni hojii isaanirraa eegamu bu'aa akka qabanis dhaamaniiru.